Gamon gidugala korono taafi bijale saan bri milon soddomi torban gidugala korono konna bishoftu ke sati jarame bifame. Gamon kana ebbison kambanan ministru konna obbo Morrison konna Ethiopia bura raji jiruf korono konna chimsum barbasa da jiran. Konna ambulan akumati betu taafi mbayena nukanjiru gidugala kan orumea ke sati. Kani kaba jirule asdufe gidugala kan rafayedama. Giddugala ke konna ambulan jiru kun immo qoranno asibahu kana daddafe argachuu danda'a. Isarra dabre warri akka biyyaatti jiranille oomishni xaafii ammoo biyya keenya qofa miti biyya alaallee jira. Warri alaallee dhufanii asii fudhachuu danda'anii jechaadha. Kun immoo turiizimiin ol qabata. Wanna nu kallattiin arganna jennuun alaallee waa baay'ee nu fayyada jechaadha. Gatii oomisha midhaanii kamuu caalaa gatiin guddaan gatii oomisha xaafiiti. Kun biyya keessatti biyya ormaattillee akkasuma barbaadamaa jira. Duraan eksportiin restrikti ta'ee ture amma eksportiilleen hayyamameera. Namni xaafii oomishee qonnaan bulaan kallattiidhaan biyya ormaatti erguu danda'a jechaadha. Yookiin daakeellee baalii waan godheellee erguu danda'a. Kana hundaaf ka'umsi qorannoodha. Yoo qorannoo irratti wanti tokko bade kun hundi ta'uu hin danda'u. Dhugaa dubbachuuf qonnaan bulaa keenya kanarratti bobba'e hundaaf kun gammachuu guddaadha. Xaafiin argamniif itti fayyadamni soo Itoophiyaa waan ta'eef giddugala qorannoo akkanaa ijaaramuun murteessaadha kan jedhan ammoo daayireektara olaanaa qorannoo qonna Itoophiyaa Dr. Fatoo Ismoodham. Yoo midhaan biraa fudhannee jenne kan biilaatis kan agadaatis yoo ta'e jedhee biyya alaatitti namni irratti hojjetu hin jira. Boqqolloo namni irratti hojjetu hin jira. Qamadii namni irratti hojjetu hin jira. Garbuun hin jira. Garuu xaafiin kun. Giddugala xaafiiti. Xaafiin kun argamni isii illee itti fayyadamni isii illee baay'inaan kan jiru biyyuma keenya. Amma faayidaan xaafii beekamee biyyoota alaa keessatti haa fayyadamu malee kun qabeenya keenya. Qabeenya keenya waan ta'eef kan ittiin beekamnus waan ta'eef wanti kun dhaabachuun halkanii xaafii nu qabnu keessaa. Isa tokko. Qorannoowwan giddugala qorannoo qonnaatii baan hawaasa bira akka ga'an hordoffiin taasifamu cimeetti fuufa kan jedhan ammoo mana maree bakka bu'oota uummataatti walitti qabduu koree dhaabbii dhimma qonnaa horsiisee bulaa fi eegumsa naannoo Aadde Almaaz Malleseedha. Laabiraatoorii mammaraquu adeemu gubuu maalati na. Laabiraatooriin eebbifamuu miti galmi isaa. Hojii hojjechuu qaba. Qaamolee dhimma laallatu waliin meeshaan akka guutamu hojii keessa akka galu hordoffii barbaachisu ni goona. Gamoon kun deeggarsa ejensii tiraansformeeshinii qonna Itoophiyaan ijaarame. Kaaliid Boombaa ammoo hojii gaggeessaa ejensii kanaati. Beetee bakkul gansab diqaaf sattanaal. Ejensiin keenya deeggarsa maallaqaas godheera. Diizaayiniinis karaa keenyaan hojjetame. Daayireektara olaanaan giddugala qorannoo qonna bishooftuu Dr. Salamoon Caannaaloo hojii ejensiin tiraansformeeshinii qonna Itoophiyaa hojjeteef galata galchan. Itoophiyaa gabanaa tiraansformeeshinii ejensii muduudhu digaaf ni adarragau. Wacuu iskaawun diras iska 37 miliyoon birr. Wacii honoal. Ejensiin tiraansformeeshinii qonna Itoophiyaa baasiisaan hunda danda'e hojjechiisee birrii miliyoona 37 hojjetame. Kunis qorannoo xaafii ammayyeessuun teeknooloojii haaraa baasuun qonnaan bulaa biraan ga'uuf gargaara. Giddugalli qorannoo qonna bishooftuu hojii hojjeteen gosa sanyii xaafii haaraa 25 ol baaseera. Gosoonni xaafii kun ammoo hongee kan dandamatan oomisha olaanaa kan kennan akka ta'edha Dr. Salamoon kan ibsan.